Tole emaila dabalata banattanii ittiin subscribe yookaan maatii namoota walii ta'uudhaaf ijoolleen hedduun akkamitti emailii dabalataa bananna jettanii keessaan na gaafattanii dafeen isin agarsiisaa karaa salphaadhaan jechuudha. Emailan original osoo hin taane emaila dabalataa jechuudha. Emaila 5 akkas banatanii ittiin waliif nama maatii ta'uudhaaf jechaadha. YouTube ma keessa seentan dafee isin garsiisa. YouTube keessan keessa seentanii profile gubbaa kanarraa profile keessan gadi tuuxanii profile erga gadi tuuxanii booda haala kanaan iddoo kana isin fida ammas irra deebitanii yeroo tokko isa gadi qabattanii erga gadi qabattanii booda akkanatti emailiiwwan isin qabdan hunda isin agarsiisa jechaadha. Emailiiwwan isin qabdan erga isin agarsiise maal tuuxanii mallattoo gubbaa kanarraa ida'uu yookaan pilaasii tuuxanii erga isa tuuxanii booda haala kanaan maree isin wanna godha isin wanta godha jechaadha. Isiniif dhufa bifa kanaan erga dhufe maal isin gaafata passwordii isin gaafata. Passwordiin inni isin gaafatu kuni passwordii mobile keessaniiti. Passwordii mobile keessanii ani ka qubaa waan qabuuf qubaan irraa wanna godhadha jechaadha. Irraa kaafadhe sana booda erga passwordii mobile keessanii itti naqxanii booda iddoo kana isin fida. Sanduuqa keessatti email or phone number bakka jedhu kana dhiiftaniituma kanatti illee forget email ka jedhu san jira. Isas bira tartanii create account ka jedhu tuuxan. Create account ka jedhu kana erga tuuxanii booda haala kanaan isiniin dhufa for myself or lamaffaan optionii lammaffaadha to manage my business ka jedhutu dhufa. For myself ka jedhu tuuxan for myself gootanii haala kanaan gara stage itti aanutti isin dabarsaa. First name fi last name jedha. First name maqaa keessanii, last name ammoo maqaa abbaa keessaniiti. Asirratti barreessee isin agarsiisa. First name irratti mee maal jedhee haa barreessu jirra jedhee barreessa. Jirra. Lammaffaarratti ammoo last name irratti maal jedhee jirra oro jedhee yoo barreesse jirraan maqaa kiyya yoo ta'e oroon maqaa abbaa kiyyaati jechuudha. Booda kan itti aanu next tuqa. Next irraa namootuyyu kanatu naa dhufa jechaadha. Date of birth, month, year and gender. Jalqaba irratti date of day ka jedhu kanarratti guyyaa barbaadan guutanii fakkeenyaaf nama 22 jedhee barreessa. Yeroo barreessitan qubeen lama ta'uu qaba jechuun lakkoofsi lama ta'uu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf yoo gaafa guyyaa lama dhalattan duwwaa lama barreessanii yoo gaafa tokko duwwaa tokko yoo gaafa 10 yoo 20 jechaadha. 30 ol hin taru maaliif jiini lakkoofsi ji'a 31tti dhumataa jechaadha. Achi ol hin gochuu hin qabdan jechaadha. Maanzi ka jedhu irratti yeroo tuuxan ji'oota keessaa jiini bifa kanaan isinii tarraa guyyaa ji'a barbaadan irratti kilik godhattanii jechaadha. Sana booda waggaadha year ka jedhu dhufa. Year irratti gadi tuuxan. Yeariin keessan maal ta'uu qaba? Amanni keessan 18 ol ta'uu qaba. Yoo 18 gadi ta'e YouTubein seera YouTube isiniin fudhatu waan ta'eef 18 ol ta'uu qaba. Haala kanaan gadi tuuxanii booda fakkeenyaaf 1998 yoo jedhe haala kanaan jechaadha barreesse. Tana booda xiqqoo akkana ol harkiftaniiti gender bakka jedhu kanarratti gender jechuun saala jechuudha. Saala yoo shamara taatan femaleidha. Yoo dhiira ta'e ammoo meelii barreessanii yoo himuu hin barbaannes rather not say ka jedhu irratti wanna gochuu dandeettanii custom ka jedhu irratti kafeetan irra gochuu dandeettanii ani dhiira waan ta'eef meel ka jedhu irratti right godhadha. Erga sana godhe booda next ka jedhu tuqa. Next amma gaa erga next tuqe emailiin lama asirran naa dhufa. Lamaan keessaa ka isinitti tole ka isini bareede keessaa filattan. Anamma jirra oroo 349@gmail.com naa dhufe. Kun ammootu oroo jirra 72@gmail.com dha. Ka isinitti bareeda emailii bareeda isin gammachiise keessa tokko irratti kilik godhattanii ani isa jalqabaa irratti jirra oroo 349 natti tolee jira waan ta'eef isa irratti right godhadha jechaadha. Sana booda maal godha next godha. Next erga next godhe booda passwordii na gaafata.
Passwordii kana sanduuqa kana keessatti passwordii barreeffachuu qabda. Passwordiin kiyya waa 8 ta'uu qaba. Lakkoofsaa fi qubee wal makaa 8 ta'uu qaba. Dijiitiin isaa 8 ta'uu qaba. Achii ol yoo ta'e isinirraan fudhatu 8 gootanii. Fakkeenyaaf amma karama salphaadhaan mubee qubeen jalqabaa yeroo hunda kaapitaal ta'uu qabdi. Kan itti aanu mubee jedhee barreeffadha. Mubee 430 jedhee yoo barreeffadhe passwordiin kiyya amma 7 tokko itti dabala 430 wanta kaaraaktarii biraa itti dabalachuun baay'ee bareeda baay'ee tokko isin fayyada. Kaaraaktarii jechuun wanta biraa wanta qubee sin ta'in walla lakkoofsa sin ta'in jechaadha. Amma mubee 430 jedhee kaaraaktarii tokko itti dabaladha. Maal itti dabaladha? Mallattoo doolaaraa itti dabaladha. Kuno bifa kanaan jechaadha. Mallattoo doolaaraa itti dabaladhe san booda next godha. Amma lakkoofsa 8 asitti 8 mubee 430 mallattoo doolaaraati. Yoo mallattoolee akkanaa kana mallattoo gaafii, mallattoo haashtaagii, mallattoo staarii kanneen itti dabalatan yookaan mallattoo @gmail yoo itti dabalatan passwordiin keessan strongii ta'a baay'ee bareedaadha. So next godha. Next erga godhen booda haala kanaan naa dhufa. Kuni seera YouTubein namichi googiliidha isin gaafatu. Kanneen dubbiftaniif dhiiftanitti illee rakkoo hin qabu. Ol harkiftanii jala kanatti skip yoo jettanis ni dandeettu. Garuu ammootu karaa salphaadhaan yes I am in kan jedhu kanarratti yes I am in kan jedhu kanarratti press gootan. Erga press gootanii booda haala kanaan emailii keessan isinii fida. Emailiin keessan kuno as jira jechuudha. Jirra oroodha maqaan kiyya. Maqaan kiyyallee asii bahee jira. Maqaan emailichaa ammoo kuno jirra oroo 349 as jira jechaadha. Next jedhaan ammallee next. Erga next jedheen booda optiona lama nuu fida asitti. Optionoota lamaan kana keessa isa gubbaa kana filattan. Isa gubbaa kanatu irra bareeda waan ta'eef isa gubbaa filattan. Ka jalaas gochuu dandeettanii garuu ka gubbaa kanatu natti tolaan yeroo hedduu yeroo itti fayyadamu yeroo namaafis waan godhu isa gubbaa kana fayyadama waan ta'eef ka gubbaa kanarratti press goonaa jechaadha. Isa gubbaa kanarratti press goonaa haala kanaan gadi jala kanatti amma booda next ka jedhu goona next tuun. Erga next tuun ammallee gara bakka biraatti nu dabarsa. Kunniin seera googiliiti. Waan hedduu si gaafata. Kanneen hunda dubbisuu fi maal jechuun waan of sa'aatii keellee gubuun hin barbaachisu yeroo furraa gubuun hin barbaachisu maal gootanii isa hunda skip gootanii bira ol dabarsitaniituma dakanarratti baakii fi confirm ka jedhu kan jira. Confirm ka jedhu kanarratti klik gootan. Ammas mana biraatti isin dabarsa. Seerri baay'ee cimee jira jechaadha. Ammas waa takka kana dubbisuu fi maal jechuun isin hin barbaachisu seeruma isaati. Hedduu dubbiftanii waliin cinqamuun isin barbaachisu. Wanta kana hunda dubbisee wanta ati jette hunda irratti walii galee jira jettanii I agree walii galee jira jechuudha. I agree ka jedhu kanarratti press gootan jechaadha. Sana booda haala kanaan Google accountii tokkorraa jechuudha. Banadhee jira laal kunu amma mataa gubbaa kanarratti email haaraa banachuu kiyya itti fayyadamuu danda'u kunooti gubbaa kanarra jira jechaadha. Gubbaa kanarratti gadi yoo tuqe haala kanaan arguu dandeettanii jechaadha. Kuno banadhee jira. Haala kanaan banannee jirraa jechaadha karaa salphaan. Amma fakkeenyaaf isa kana haaraa ta'uu email haaraa ta'uu akkamiin isin garsiisa. Mee kiyyuma search godha mubee 430 jedhee search yoo godhe kunooti. Kiyya kunooti subscribe illee nan goone jechaadha. Nama haaraa nama amma banate haala kanaan isinii fidaa jechaadha. Karaa salphaadhaan bifa salphaa ta'een haala kanatti emailii haaraa banachuu dandeettanii jechaadha. Wanta na hordoftaniif hedduu galatoomaa suutatti ilaalaatii irraa baradhaa irra deebitanii bifuma kanaan emailii hedduu 20 30 40 50 banachuu dandeettanii yeroo gaarii qabaadhaa.
gaafii yoo qabaattan gaafachuu hin sodaatina. Wanta barbaadan irraa nu gaafadhaa. Komantii jalatti kaayaa irra deebi'ee isin ibsuu danda'a. Wanta barbaadan wanta beekurra isin garsiisuudhaaf duubatti hin deebi'u. Yeroo gaarii qabaadhaa. Bye bye.